Harka fuunee akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Prime Media. Kun sagantaa Daandii Haaraa torbanitti guyyaa tokko isiniif darbuudha. Sagantaa keenna guyyaa har'aa keessummoota sadi qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Haala Yeroo Irratti dubbanna. Keessummoonni keenna obbo Araarsoo Biqilaa, itti aanaa hayyuduree adda bilisummaa Oromoo, akkasumas obbo Abbaa Nagaa Jaarraa dura taa'aa adda bilisummaa Oromoo gamtoome, akkasumas obbo Taayyee Danda'aa waajjira paartii badhaadhinaa Oromiyaatti itti gaafatamaa damee sab qunnamti. Hundi keessan baga nagaan dhuftani. Waamicha isinii goone kabajdanii istuudiyoo keenyatti argamuu keessaniif maqaa Prime Media guutuudhaan hedduu galatooma isiniin jedha. Gara marii keenna seenna. Marii keenna haala yeroo irraa dubbanna. Hundi keessan akka beektan torban kana keessa mootummaan waraana raayyaa ittisa biyyaa irratti dhukaasni baname Tigraay keessatti mootummaan naannoo Tigraay waraana naannoo san bara dheeraaf uummata naannoo Tigraay, uummata biyya kanaa, uummata Itoophiyaa, uummatoota hunda diina biyya alaarraa, aggaamii biyya alaarraa itti godhamurraa ittisuuf naannoo san bara dheeraaf qubatee jiru irratti lola labsanii haalli kun adeemsa of danda'e qaba. Kana ilaalchi obbo Taayyee Danda'aa maalirraa ka'ee wanni kun akka ta'e dhaggeeffattoota keenyaaf akka nuuf ibsitan obbo Taayyee. Galatooma carraa kana. Carraa kanaan marii akka goonu uumuu keessaniifi jalqaba irratti hawwiin beekamaa TPLF gaafuma dhalaturraa'u shiraan gidiraadhaan amma jiraate kan hunda jiraate uummata Itoophiyaa kana immoo waggaa 27 ajjeesee saamee garafee kolaasee waan hin godhin hin qabu cubbuu samii gadi jiru. Kan lafaa ol jiru waan biyya lafaati irratti silaa raawwatamuu silaa hin danda'ama jedhamee yaadame hunda raawwatee jira biyya kanatti. Sun qabsoo uummanni biyya kanaa keessattuu dargaggoon, qeerroon, faannoon, alaayis keessayis walitti gurmaa'ee yaadanis tarkaanfii barbaachisu hundaanuu uummanni kun gamtoomee taasiseen. Bara 2010 keessa bakka gadhiisee ture jechuudha. Haa ta'u immoo seenaa Itoophiyaa keessatti wal balleessuun waan kaleessa hojjetame hunda diiganii tokko jedhanii dubbii jalqabuun kisaaraa baay'ee fidaa waan turee fi hoggansi haaromsaa araara wayyaa waan darbe dhiifamaan irra darbine fuundura laallee dhaloota dhufuuf waan gaarii. Waan ceesisu ijaaruutu nurra jiraata jedhe harka bal'isee waa hundumtuu dhiifamaan irraa darbamu jennaan san hunda dhiisee jijjiirama dhufe kana duubatti deebisuudhaaf ammas gidiraa barate san guduunfuu jalqabe biyya kana keessatti buqqaatii uummataa kan naannoo Beenishaanguliif Oromiyaa hedduutti ta'e hin beektanii. Asitti gidiraa inni xaxeen Finfinnee kana keessatti Burraayyuutti wanni uumame hin beekamaa. Geediyootti wanni uumame hin beekamaa. Karaa lixa Oromiyaatis wanni godhamaa ture. Yakki fara namoomaa achitti hojjetamaa ture. Karaa kibbaatis wanni godhamaa ture sun isaan wal qabata. Loojistikiidhaan, yaadaan, istiraateejiidhaan. Sanii wal qabata rakkoo nan mana gaggawu kun ta'aa ture kan hundumaa bira darbamee obsaan eeggatamee lakkii nagaa wayyaa dhiisee jedhame san bira iyyuu darbe immoo amma raayyaa ittisa biyyaa kabara meeqa bool'aa keessa taa'ee uummata Tigraay eegaa ture kan ofii dheebote ofii beela'ee ofii du'ee biyya kana jiraachisuudhaaf lubbuu ofii wareegee achi ture meeshaa irraa saamuudhaaf. Barbadeessuudhaaf duubaan rukute. Rukuttaan kun karaa alaatirra ofii achas deebi'uudhaaf waa yaadame qofa odoon ta'in biyya tana dadhabsiisanii ittisa sii dadhabsiisanii weerara biyya alaatiif saaxilaa akka baatu gochuudhaaf inni kaayoon inni duraan qabaachaa tures biyya tana amman danda'e nan bita nan saama gaafa dubbiin ammaattee harkaa baate immoo. Walitti bu'iinsa amantii walitti bu'iinsa sabaa uumetan ibidda itti qabsiisee qarqara taa'ee ilaala ka jedhu kan inni qabataa ture rakkoowwan amma dheengadda
gullisotti taasifame ka gurra fardaatti taasifame kan akkasuma matakkalitti taasifame bakka biraa baay'eetti immoo yaalamee kafashalle kun hundumtuu kanaan wal qabata jechuudha. Waliigalatti TPLF carraa bal'aan isaa kennamee dide biyya kanaa rakkoo hundi amma biyya kana keessatti mul'atu ka diinagdee haa ta'u ka siyaasaa haa taatu ka hawaasummaa haa taatu hundi maddi isaa isa ta'ee bakka jirutti kun hundumtuu immoo odoo obsaan laalamaa jirutti isan bira darbe amma bakka kana amma gahee kana gahee raayyaa ittisaa rukutee jira. Waraan amma jalqabee jira. Raayyaan ittisaa ofirraa ittisee amma uummati biyya kanaatis raayyaa ittisaa wajjin dhaabbate TPLF damassasamee uummanni kun nagaatti taruu qaba karaa jedhuun deemamaa ka jiru kana onni jiru. Obbo Abbaa Nagaa jaarraa isin duraan dursee wanni adda godhu isin hundumtuu dhaabootii siyaasa Oromiyaa keessatti socho'u dhaaba sadii bakka bu'oota dhaaba sadiitu as jira. Kun carraa guddaadha. Ilaalchi siyaasaa garaagarummaan dhaabootii kana jidduu haa jiraatu malee dantaa biyyummaa irratti warra tokkummaa qabu waan dhaabootii Oromoo ilaalcha adda addaa qaban caasaa adda addaa qaban waan isaan tokkoomsu jira. Dantaa santu asitti walitti akka isin fidu waan dirqe. Kanaaf obbo Abbaa Nagaa isin warra wayyaanee waliin waggaa 27-28 warra qabsoo karaa adda addaatiin godhaa turtanii obbo Araarsoo Biqilaas akkasii jarri kun amata 27 aangoo siyaasaa biyya kanaa qabatanii waan uummata keenya irratti keessattuu isin akka dhaaba Oromiyaa keessatti socho'u tokkotti dhaaba akka maqaa Oromootiin ijaaramee bilisummaa Oromootiif qabsaa'aa ture tokkotti waan keessa dabartan qajeela beeytan. Har'arra dhaabannee yeroo ilaallu qabsoo isin gootaniin qabsoo qeerroon Oromoo dargaggoon Oromoo gooteen sirni wayyaanee Oromiyaa keessaa buqqa'ee Itoophiyaa guutuu keessaa buqqa'ee maqaleetti maaddeeffattee jiru har'a karaa bifa haarawaan lola banee jira jechuudha. Namootiin gadiin lola kan akkatti loluma Oromoo irratti baname. Akkamitti ilaaltan isin? Tole hedduu galatoomii yaada gaariidha walitti nu fiduu keessanillee galata qabdu. Lolli TPLF yoo kallattii jirjiirate yoo bakka jirjiirate malee lolaarra jalqabee miti. Biyya kana dhiisii gaafa Afrikaa keessatti TPLF kattiin beekamtu jabinniisii uummata biyya kanaa uummata Itoophiyaa uummata Oromoo uummatuma Tigiraayyuu guyyaa tokkoo fi gargaartee osoo hin ta'in seenaa kalee jiru tokkummaa uummanni Itoophiyaa kalee qabu seenaa uummanni gaafa Afrikaa kun kaleessa qabu balleessuudhaaf nama qabsaa'e jennee ilaallaa nuti yeroo qabsoo goonis akkasitti tilmaamnaa jechuudha. Lolli har'a jalqabame jechuun hin danda'amu lola waggaa 30 kallattii jirjiirate sifa jirjiirate jechuu hin dandeenye. Eeguma immoo jirjiiramni kun dhufe iyyuu obsumaan namni wal bira yoo ture malee TPLF guyyaa tokkoof lola dhaabde jechuun hin danda'amu. Maaliif lolli keessattuu Oromiyaa keessatti yeroo adda addaatiin bakkoota adda addaatiin dhalatu maddi isaa TPLF jechuu dandeenya. Kun humaa waan dhuyisaan qabne sanirra tarkaanfatee lola amma TPLF gootu qofa osoo hin ta'in ilmaan Oromoo tahee dhiiga qarree, dhiiga goototaa, dhiiga guutamaa hawaas, dhiiga buruksoo boruu, dhiiga nadhii gammadaa sanirratti warra qoosutu irra namatti dhagahamaa jechuu hin dandeenya. Maaliif akkuma ta'uu jette biyyaa fi paartiin addaanii naannoo kana keessatti uummanni keenya uummanni Oromoo seenaa TPLF hin ta'e rakkoon TPLF hin uummata keenya irra ga'e seenaa addunyaa kana keessatti bifa haaraa jechuu dandeenya. Amma mootinu irraa ture malee lolli amma jalqabame kun akka TPLF hojjetaa turteen akka TPLF godhaa turteen jirjiirama biyya kana keessatti dhiiga qabsaa'otaatiin dhiiga qeerootiin qarree'eetiin uummata bal'aa Oromoo fi uummata biyya cunqurfamaa biyya kanaatiin dhufe TPLF lola egaa irratti bante gufachiisuuf waan isin hin godhin hin jiru jechuu dandeenya. Kana keessatti immoo seenaa TPLF nuti warri isin waliin wal lolaa ture yeroo dheeraa wal lolaa turre TPLF qomaan loluun dandeettii isiitii miti. Lolli isin loltu lola hannaati, lola haxxeeti jechuudha. Ammaa fi lolli amma asirratti deeme kun uummata Tigiraayileef hafuura baafachiisa jechuu dandeenya. Uummata Itoophiyaaleetiif qooda kenna jechuu dandeenya. Rakkoo uummata Oromoo keessatti yeroo hedduu haasawamtu, yeroo hedduu dubbatamtu kanallee furmaata kan jennutti amanna. Kun
lola seena qabu son tahini isaanille lola seena qabu son tahini ummata sanif seena ta'un danda'a karu ammotinu motumma kana kessetti yolallu ammu mandura hu lola biye tokko seeran oso jirtu seera biya cabsite motumma mata isin oso dabatum tani ifjarte motumma isin filmata geggesite guyya sallola labsite yechu dabiye kana ratti kana fi mirga seer kenne dande tinjiruni namni wal gargare TPLF irratti ummata tigray son tayim TPLF bakka sani badde biyi kun naga argatu barbaachi sajanneti amanna jechunoti bararso wani yada kesan kanuma wali qabate seena maqabso as anu amata furtama shantama kesa ummanni oromo bara burchinsa TPLF dararame wan darame natin fakkatu halasan kesa dabarre asgenne namni namootin tokko tokko namootin oromo yero dogoggoran yero dumati ummanni oromo yero san hogganna TPLF jiratti isa mudate irranfatan argina dageenna kana kamittinan tobbo aranso gari tadra carra kan arganne kase wolid dufne dimma biyarra mariyachun wan guddada wan TPLF yero lallo kula sagal sagal tamita kokka motuman dergi caben yero wolid dufno TPLF irra waasadi argaa turre tadura olaantumma aanuma qofaatu qabsaayee dargii kuffise kaju irratti argina jechuu jalqabuma gaafa dura isaan agarru ogummaa waraanaas dandeettiis karaa siyaasaas wama hundaanuu numaatu qaba kaju akka qaban gaafa jalqaba dhufne agarre jechuu warreen biraa akkuma keenya lolanii wareegamanii qabsaawanii mootummaa kana waliin kuffifne biyyatana waliin qabna waliin ammallee jiraanna waan dabarillee waliifirra dabarree waliin jiraanna hajoo osoo hin ta'in isaan olaantummaa qabaatanii ati isaan jalatti kanarraa agarra jechuu jalqabuma gaafa dura dargiin kufu humna kana wajjin akkamitti bulluu dandeenya akkamitti deemuu dandeenya inni yeroo hedduu alaal lammaffaan maali baallamaan guutan isaan waan ganama waliin mallattee jite waaree booda isaan diigan nagee jennee ganama walii galee finnee akkana waliin deema jenna waaree booda hin jiranii jechuudha bakkuma kaleessi jiran sanii lollichumatti deemaa jechuudha maali jennee wanni kun inni sadeessaadhaa saamicha. Dirabatti gaafa san argina diinagdee biyyattiidha ifuma isaaniitiif dhibbarraa dhibbatti akka barbaadan godhu malee jaarmiyootiin siyaasaa kanneen biyya kana keessa jiran kan dargii dhaalolaa turanillee biyya kana keessatti qooda qaban waliin diinagdee kanallee qabna kajuu isaan keessa hin jiru jechuudha waasaddeen kana jalqaba irratti argina haa ta'u immoo akkuma ta'ettu haa deemnu jennee. Hoggaa lamaa waliin bullasan keessatti wareegamaati. Hogganni keenya ajjeefamaati. Miseensi keenya ajjeefamaati. Ummanni keenya ajjeefamaati. Hoggaa lamaan sanuu turre malee akkasumatti akka turre miti jechuudha. Eegaa mootummaa cimsaa keessa abaa'uun dhiibamee beeboota balaan guddaan irra gahee jedhamni. San duraawwi ciniinnannee xoobsinee keessatti eenya malee. Nageellee Boronaatti jaalgammachiis dhaabaafaa ajjeefame yoo yaadatta. Gara ba'aa kanammoo badhaas hojii jedhaati jechuudha kan waajjira keessaa gabbaafamee kan ajjeefame jechuudha. Yaamamee walga'ii yaamamee ajjeefame jechuudha. Namni walga'ii yaamii nama ajjeesuun isaan irratti argine. Walga'iidha jee namni yaamaa yaamee namni kuni walga'iidha jee na waamee biyya tana waliin qabna waliinillee chaartara tokko keessa irra jiranii amananii yeroo dhaqanitti waamanii nama ajjeesuun isaan irratti argine jechuudha dura. Jaalgammachiis dhaabaarra kanaa dalagame badhaasa hojii irratti hararitti kanaa ta'e jechuudha. Murni kun achirraa jalqabee hoggaa laalluu nuti akka biyyatti tana xiqqollee hangan takka waan hin qabneef ilaalcha gaarii hin qabneef jalqabumarraa arginu jechuudha. Kanaaf isaan gaa warraayis gaa hoggaa 27 kana maaltu ta'e jennee ilaalle guutuma uummata Itoophiyaa irratti ajjeecha saamicha biyyarraa godaanuudha. Hidha kanaatitu mudate. Keessattuu kana keessaa kan uummata Oromoodhaa maqaa abaa hodhaati yoo ilaallu. Waa afur gurguddaa turatti hojjetama jechuun uummata keenya irratti taduraa ajjeecha hidha saamiinsa
biyerra godansi summate konundunu male biwa kamira wata biyerne galal ummata baradeera walin ture olla kara somaliati yodal kara binishangulin kallatile addadda ummata kana hidachisani ummata oromo rahikachisani itidulchisabati jechu akka ummanne kullamaffa wali galatti nagaya walitin devin midda hama akkorra angawu dandan baromosani kana kesechu ummanne milyono tokko olkani baqate oromon biju masakesetti baqataate kayirati yero isan mulchani jechu walitin aykani akka lamatfa ummanne kun nagaya walin injiran sena baradeera oromon hammataada garabalata kana jechu namutu nanno fi mata fi niqab hata ummo walkeisa hojjeta oromo dhaabi somali dhaabi binishanguli ibsa baasu walamonni undinu oromon akka oromiyaati dangaballa oromon sawasa walamota wajjinka bajechu kana hunda diinatti goote akka oromon bakka hundaahu hadami ollaaga agamsa yansan garte isasan goote jechu guyyu yo kallati takko negede kallati takko digar dangala kallati takko yo negede kallati takko digar dangala kun hundunu maali biddesin qabsiifte male namne kun naga walin baradeera walin jiraachaa ture jechu mata walin skabaja walin qabu baradeera jiraachaa ture jechu kuno maaliga ango koraasi kana deree ifachu jecha waan balla kana hojjechu dandeese jechu inni tifufe ga waraisi garte biye keesetti inni ala jiru keesa jiru keesettu qeero fi qarren oromoda sawa sawa lomote birootis dabalate dura dabbatan gadi demi torban kan kanani biyetti kana keesa buqate gara maqaleeda tinna annu dandeese jechu achima daifatte kun ammo kan matti ka dufe miti wareeka qaridan ka dufe jechu as keesetti ka ubatamu qabu maali waraisa miti kate jijjiirema yo khana mo reformi tute namni akittu batu guyumoto kotti caasan biyeke isake sino gadi demi torba kafete dirisite kun wagala man kan khaser rawate onni undunu bifato ko qabata akasittin taw reformi yechun dawatani wa bakabusa demt kana kesetti caasa ifidiri fatta askesele qabdi rakkina biyeti dina khaser virus kan ogadi demi torba wan no jette beeti kanati itu amalle oso onni kun lafa qabate wanni hundi gajjabate hinjenne carra argame kanatti dafne oso wonni hundi jabaatetin gadin dabbanne waagodu qabna khajutitu isitti bulee jechuudha kana keessatti nuti waan agarru keessa waraana biyya kakaleessa dhangaasan eegaa ture kasaba sobalamoonni hundi keessatti argaman kan kabajaa biyyaatiif achi jiru san waan biyyaati garagarummaa namni qabaachuu danda'a kabartidha qabaachuu danda'a waan biyyaa garuu waan biyya akka biyyaatti kabaja akka biyyaatti ilaalchaas qabaataa jechuudha kanammoo achuma keessatti keessaan keessa jiraachaadhaa hin ture godhuun kun ta dura maaliin jalqaban jennee walaallu gaafuma dura jalqaba boordii filannoo biyyaaloo isaa ajaja isaa didanii filmaata mataa keenyaa gaggeeffanna jennee isaan waan murteeffatan jennee laallaa jechuudha san keessaa ammoo ta dura hariiroo ammaan tana jiru kana ka federaalaaf isaan jidduu jiru kana bifa lolaatiin yoo goone malee nu baasu inni itti seenan ammoo kuni balaa guddaadha isaaniif illee ummata Tigraayif illee waan yaadan hin qaban jechuudha namni ganda fi keessatti ibiddan qabsiisu waan as deemu ni arga lollummaas eenyuuf hin tolu qabeenya barbadeessa ummata biyyarraa godaansisa maatiif faca'a lubbuu nama baay'eetu dhaba kana ammoo waggaa 20 lolaa Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti irraa namni barnoota guddaa argachuudha qaba kafagoodhaas ni miti kadhiyeenya kana seensirraa barnoota argachuu ture jechuudha rakkina jiru karaa nagayaatiin furuu ture malee akka ammi isaan usaniituma jagadunfataniiti waan kana godhan kuni waanuma kaleessa irra turan santu ammallee sammuu keessa jira jeetiin ilaalaa jechuudha gama keenyaan akkatti ilaala. Obbo Taayyee lolli gaama fedhii mootummaatiin malee fedhii uummataatiin alatti lolli eegalame lolli jalqabame. Namootiin tokko tokko lolli kun akka waan lola uummata Tigraay waliin godhamutti warra dubbatu jira. Maaliin mee dhaggeeffattoota keenyaaf maal akeektaa lola akkamiitu ta'aa jira? Eenyu waliin lolli godhamaa jira? Lolli amma godhamaa jiru kun uummata Tigraay ilaallatu. Waggaa lamaan darbe kana biyya kana keessatti
afurri demokrasii afurri bilisummaa mul'atee jira namuu arguu danda'a. Bilisummaa miidiyaa jira hawaasa biyya kanaa yaada garaagaraa dhaggeeffachuudhaaf hiree argateera. Maaltu naa tolaa maaltu na miidhaa filachuudhaaf carraan banaadha jechuudha. Naannoo Tigraay keessa garuu wanni kun hin jiru Tigraay keessa. Ummanni Tigraay waan TPLF jedhu qofa dhaga'uu qaba. Yoo san dhaga'uu baate yookaan hin hidhama yookaan ajjeefama amma jechuudha. Mormitoonni yookaan morkattoonni naannoo sanii aranaa laaluu dandeettaa. Paartii Dimokiraatawaa Tigraay laaluu dandeettaa. Achi keessa seenuu hin danda'an baqatanii ala jiru. Kan akka godhe TPLF jechuudha. Roorroo guddaan kan irra gahaa jiru waggaa lamaan darbe kan roorroo uummanni biyya kanaa obbaafate kan hattuun wal guuree itti gale uummata Tigraay jechuudha. Kanaaf uummata Tigraay wajjin waraanni godhamaa jiru hin jiru. Uummata Tigraayiif waraanni amma godhamaa jiru kun badiin TPLF isaafuu bilisummaadha jechuudha. Isaafuu boqonnaa fudhachuudha jechuudha. Kana namni sirriitti beekutu irra jira. Waan duratti yaallan kaasaa turan keessaa garuu wanni tokko tokko wanni nama saalfachiisu jira. Namoonni maqaa Oromoo himatan, hanafaan Oromoo dubbatan, hanqabsoo Oromootiin dhaadatan gaafa amma rukutamuu wayyaanee kana adoodanii boo'an waggaa dhageechuu hin saalfatta akka Oromootitti. Oromoo jiraa dhabame ka kumaatama. Oromoo kolaafame miila dhabe ka harka dhabe wayyaaneedhaan. Oromoo ilmi ajjeefamee haati reeffarra taa'uudhaaf dirqamte ka wayyaaneen kana godhe. Ka tokkummaa Oromoo Oromoon akka amantiin gandaan wal nyaatu shira wayyaaneetiin godhame har'a wayyaanee fira godhatanii wayyaanee obboleessa godhatanii jijjiirama qabatamaatti uummanni Oromoo uummanni Itoophiyaa waliin ta'ee fide kana. Dura namni gaafa dhaabbatu waan akkanaa gaafa argitu kaleessa maal turre eenyu wajjiin qabsaa'aa turre wannummaan qabsoo jedhamu sunu maalinni ka jedhu akka gaafattu si godha jechuudha. Akka waliigalaatiin wayyaaneen akka duratti jaala Araarsoo kaase akka jaala Abbaa Nagayaatiis kaasan wayyaaneen TPLF uummata Itoophiyaa qofaaf odoo hin ta'in gaanfa Afrikaa kanaaf kaansariidha dhukkuba. Gaanfa Afrikaa kanatti nageenyi akka hin jiran marrajaan tokko tokko akka ba'utti Al-Shabaab namni hundeesse namni harka lafa jalaatiin deeggaru Somaaliyaan tokkummaa akka hin arganne ka godhaa tureessa. Karaa Hargeessa kana Hargeessaa fi Somaalee guddittiin akka waliin taane toora sanitti namni fanjii awwaalee dhoksaan gidiraaxatu sani akka duratti ka'e immoo sabaaf sablammiin biyya kanaa obboleeyyan ka walirraa dhalan. Ka waliin naga'an bara baay'ee wajjin jiraatan ka wal kabajan ka roorroollee wajjin dhamdhaman kun hundi akka diina walitti ta'u akka tokkummaan qabaanne akka firooman qabaanne obbolummaan jedduu isaanii jiru akka ciccitu ololaanis gidiraa lafarratti geggeessuunis karaawwachaa ture TPLF. So waraanni amma godhamaa jiru farra uummataa farra namooma farra dhala nama uummata biyya kanaa qofa odoo hin ta'in. Bineensa hamaa kana wajjin malee uummata Tigraay uummata qulqulluu qaama Itoophiyaa san wajjin miti. Kana namuu sirriitti beekutu irra jira jechuudha. TPLF baduun uummata biyya kanaatiif rakkoo diinagdee isaa hin fura. Maal jennaan danqaa diinagdee biyya kana keessa doolaaraan wal qabatee hanna alarraa riimitansiin akka hin dhumne wanna meeqa xaxee xaxaa bara meeqa xaxee saniin hanguduun fe'isa. Sochiin diinagdee oomishaaf oomishtummaadhaan wal qabatee hin jiru. Diinagdee biyya kanaa hunda dhuunfatee waan harkatti qabachaa tureef qaala'insa jireenyaa amma jiru kana hojii dhabdummaa amma jiru kana hundumtuu harka isaatiin kan tolfame jechuudha. So waan hamaa kana dhukkuba hamaa kana bakka sanii gatii kaffalanii buqqisuun uummata biyya kanaatiif boqonnaadha. Gaanfa Afrikaatiif boqonnaadha. Madda shororkeessummaa tokko gogsuudha jechuudha. Kanaaf uummata Tigraayin waliin qabatu kun akkasitti hubatame gaariidha jedheetiin kaasa. Karaa biraatiin obbo Abbaa Nagaa obbo Taayee qondaala mootummaati. Keessattuu mootummaa naannoo Oromiyaa
kesatti socho'a dameen isaan dirqamatti qabani isinis akkasuma akkuma hundi keenna aga tokko kaasne waggaa 27 guutuu ummanni Oromoo wareegama qaalii kafalee jira keessaanis haa ta'u alaan karaa adda addaatiin dargaggoonni Oromoo yuunivarsiitiilee adda addaa keessatti amata 27 kana hedduu rakkataa turan hagamanni hidha afaan Oromoo dubbata jedhamu hidhamtoonni biyya kanaa harka 90 ol Oromoota turan dargaggoota Oromoo turan maqaa adda bilisummaa Oromooti. Kun hundi ta'e har'a yeroo bifa kanaan wayyaaneen qabsoo Oromootiin maqaleetti galte deebitee bifa kanaan yeroo duula gootu jalqaba yeroo wanni kun isin waan kana dhageettan ani akka dhaaba argitee mormiitu Oromiyaa keessa socho'aa jirutti obbo Abbaa Nagaa tokkoffaa maaltu isin dhagahame? Lammaffaa gaheen dhaaba kiyyaa hoo maal jettanii yaaddan? Gaheen dhaaba keessanii kana keessatti maal jettanii yaaddan? Tole, akkuma tuukaafte mee osoo achiin geenye seenaa jalqabame seenaa haaraa kana kaafnu akkuma jaaramattis akka namattis nuti akkitti yaannu sirni biyya kanaa jirjiiramuun biyya kanaaf murteessaadha. Seenaa dargaggeessa qeeroo qarree uummata bal'aa Oromoo qabsaa'ota bakkuma fedherraa haa ta'u Oromoodhas ta'ee ka Oromoo alas ta'ee jirjiiramni biyya kana keessatti dhufee jirjiirama seena qabeessa akka ta'u barbaanne nuti. Maaliif kuni biyyi kun kan ittiin beekamtu namni qawweedhaan aangoo walirraa fuudhuudha. Aangoon qawwee walirraa fuutu suni amma asitti dhaabbate. Nus gaafa lollu sani bilisummaa uummata keenya uummanni Oromoo kolonii jala ture achi jalaa baafna jennee yeroo qabsoo goonutti seenaan biyyi kana jirjiirama qoma jenneeti qabsoo goone. Kanaaf itti seenne hadhaasan fudhanne. Ammallee nuti jirjiirama kana keessatti jirjiiramni amma namni qawwee wal naannessu jibbaa wal naannessu. Kun jirjiiramee aangolleen karaa seeraatiin karaa sirrii ta'een akka walirraa fudhamuun aadaa ta'u. Kun ammooti nu olaantummaa amma Oromoon qabsoon argatte kana keessatti akka dhufu jenneeti akkasitti tilmaamataa turre jechuudha. Nu ammallee katti amannus katahus qaba jennu akka jaarmattis wanni amma ta'u kun. Ololli amma deemu kun ololli amma walirratti deemu kun kalee seenaa qawween namni aangoo walirraa fuudhu balaaleffataa turre amma immoo jibbaa wal balleessu wal xiqqeessu deemamaa jiru kana akka jaarmatti ni balaaleffanna nuti tokko isa kana. Inni lammataa akkuma reefu tuqetti qabsoon kun yeroo godhu uummanni Oromoo qeeroon barana yeroo gootutti uummanni biyya kanaa yeroo godhutti waan barbaadu qaba. Waan barbaadu sana ammoo. Seenaa dadhabaa kana seenaa TPLF irratti himnu seenaa jibba'aa kana seenaa lolaa kana keessaa bahee bifa haaraan qabsoo haaraa Itoophiyaa haaraa ijaaruuf Itoophiyaa dimokiraasofte bifa haaraan ijaaratuu fi sabaa fi sablammoonni kun qabsaa'aa ture jechuudha. Yeroo amma lolli kun jalqabamu takka biyya tokko keessatti wanni tokko yoo ka'e akkuma Oromoo mammaatee jettutti tiruunu yoo bulte billaa feeti jansaniitti shaffeessa mootummaallee tarkaanfii waan tokko sirreessuudhaaf tarkaanfii lolo qafaanii miti karaa nagaatiin waa sirreessullee tarkaanfiidha yoo sanarra dabarte immoo lollis yoo taate tarkaanfiidha. Tarkaanfiin kun ammoo tun eega yeroon bade eega uummanni wal diige eega namni wal diigeen duratti osoo shaffisee kan jiru qabaachaa turres kaasas turre mootummaa kanatti qaama wal garrutti waan kana kaasaa turre amma immoo kun kan nutti dhagahamu. Ani dhullatu uummata Itoophiyaarraa malee TPLF baduun jeetiin itti amana akka nama tokkootti. Dhullatu uummata kanarraa malee qaama hunda si dhukkubsaa yoo malee immoo inni waan xiqqaadha. Kanaaf wanni nutti dhagahame shaffeessaawwan kun taha kan jiru nutti dhagahame nuti. Shaffeessan tarkaanfiin kun xumura yeroon argata. Maaliif kana nu jechisiisu? Jarri kun seenaa jirjiirama jennuu kanallee seenaa biyyuma kanallee. Garan taanetti oofaa isa yaa'u garruu fi biyyi tokko kufuun namni hundi kufuudha. Nama tokko irratti ilaaluu miti. Irraa abbaluttu gaafatamarra jiraa miti. Paartii kanatu gaafatamarra jiraa miti. Biyyi biyyuma. Paartiin hin jirjiirama.
biyyi ammoo jirjiiramuu hin dandeenye. Uummanni ati qabsooftee fi yoo rakkate, uummanni ati qabsooftee fi yoo salphate, ati keessuma salphatta malee faayidaan biraa waan hin jirree fi kuni tarkaanfiin fudhatame amma jiru kuni tarkaanfii sirrii jenneetti amana. Kana keessatti immoo inni eeggatamuu qabaatu jiraachuun barbaachisaadha. Uummanni biyya Tigraay, uummanni cunqurfamaan suni nama murtaa'etu ka biyya kana saamaa ture, ka biyya kana diigaa ture. Jara kana akkuma jaal araarsuu reefu kaasetti qawwee takkaan dhufte. Manni dheeraan addaatu kun hundi biyya kanaan saamamee ijaarame asii qabdi, biyya kana keessaa qabdi. Biyyi sun ammoo yoo dhageenyu akkuma gaafa duraa jirtu san jirti lafa gabaabaa yoo ta'e malee uummata san eeggatuun lola keessatti seenaa bareedaa uumuudha. Sunis warreen rakkoo qaban san keessaa fuudhanii seeratti dhiheessuu malee tarkaanfiin fudhatamu ka biyya miidhu ka uummata san miidhu ta'uu qabu. Seenaa mootummaa federaalaatiif kun. Seenaa qabsoo biyya kanaatiif kun eeggatamuun barbaachisaadha. Kan nutti dhagame ammoo yakka kaleeba bal'ataa turtetu ammallee itti fufe kan jedhutu nutti dhagame. Akka jaarumattis akka namattis yakka kalee dalagamaa ture. Uummata sabaa fi sablammoota irratti dalagamaa ture. Keessattuu uummata Oromoo irratti dalagamaa turetu ammallee maqaa uummata Oromootu yookaan ammoo Oromoo keessaa paartii bahetu biyya kana qabate jechuun lolli kun deemamaa jira. Kanatti fudhatu isa jira uummanni Oromoo. Nama laaluun isaarra hin jiru, namni jabaa ta'uu danda'a, hamaa ta'uu danda'a, laafaa ta'uu danda'a. Karuu ammoo wanni ilaalamu qabu sirna amma harkaa qabamu kuni isaan eenyu ja'aatti jiran, eenyuun lola'aa jiran jedhanii uummanni Oromoo if gaafatuun barbaachisaadha. Namoonni sa'a ammaa kana keessatti osoo beekus ta'e, osoo hin beeknes ta'e, yaadaalleen, jechaalleen TPF gargaaru yookaan caasaa isheen ijaarratti Oromoo keessatti ammas bilisa jechuun hin danda'amu. Yoo san ta'uu baate wanni kun dogoggora. Dogoggora seenaatti ta'a. Nuti dhiibbaa walirratti godhatu caala malee nama biraatiin walirratti dhiibbaa godhuun Oromoon gargaaru. Oromoo bira dabaree biyya kana waan hin gargaarreef kanarratti osoo irraa qusatanii baay'ee gaarii kan jedhuun yaadachiisuun barbaada jechuudha. Waanuma amma abbaa nagaa jedhan kanarra dabalee baraarsoo reefuullee bootaayyeen kaasee jira. Duula amma TPLF biyya irratti bante namni hedduun akkasitti hubata. Waraana raayyaa ittisa biyya irratti dhukaasanii Oromootiin akka amma bootaayyeen jedhee warra waan kana gaddantu jira. Maaliif TPLF waraanni mootummaa maaliif TPLF irratti tarkaanfii fudhatee jedhanii warra gaddantu jira Oromoon. Abbaan gadda qofaa miti warra waliin hariirantu jedhama. Miidiyaalee Oromoo tokko tokko biyya alaarraa yeroo dhageenyu dhibbarraa dhibbatti. TPLF hin caala wayyaaneedhaan caala wayyaanee waliin yeroo hiriiran argina. Namootiin maqaa hayyuu jedhaman aktiivistoota jedhaman bara dheeraa sagalee isaanii miidiyaa adda addaa irra dhagaa ture kan uummannis beeku ifatti bahanii jara waliin dhaabbatanii duulaa jiran kan akkamitti ilaaltu jaalalaarsu? Bareeda gaafii gaariidha. Beeytaniin kun. Nu keessa jirra waan kana bara dheeraas keessa turre qaamaanis ammallee keessa jirra. Waan hojjetamaa ture san wagguma lamaan kanatti waan guyyaa 27 hojjetame warra dagatan agarree jirra. Wagguma lamaan kanatti. Maaliif akka ta'e immoo sidibaa jechuudha. Waggaa lamaan kanatti. Waan hojjeta maaliif akkuma harree kun tanatu warraa isaa miti kan gaggeeffame jettanii kan jijjiirama. Jijjiirama kanammoo Oromoo tokkicha waan silaa barbaadu guututti argatu osoo hin ta'in dhawaataan itti deemta jechuudha. Mirgoota argata jabeeffachaa tarkaanfii wal duraa wal boota fudhataa itti deemta jechuudha. Haganumatti hiifatanii waggaa lamaan kanatti akkas ta'uutu irra jira akkana ta'uutu irra jira utaalanii TPLF tiituu irra wayyaa'uu jiran jechuudha gartee gariin. Kanarra akkamitti yoo jettee deebiin hin jiru. Kanaaf. Kuni dogoggora guddaadha. Keessattuu sabaaf sablammoonni biyya kana keessa jira waan waggaa 27 irra geessan yoo mutaanaan dagachuu hin qaban jenneet ilaalla. Karaa uummata Oromoodhaa yoo fudhanne immoo barritti Oromoo miliyoona oliin biyyuma isaa keessa baqataa ta'e bara bulchiinsa wayyaaneeti bara. Takka akkasitti baqateetu hin beeku. Takka akkasitti hiyyoomeetillee hin beeku jechuudha. Naannoo tuulamaa kana qofa irraa fudhatte nama 2,000 oliitiitu. Lafa qonnaa gad lakkisee irraa maqaa garaagaraatiin waardiyaa eeguu irratti deebi'e jechuudha. Kana gadi bu'ee namni keenya beekuudha qaba jechuudha. Manneen hidhaalee hedduu biyyattii kana keessa jiran keessatti eenyu
akkumaatama mana dha keessa dureefam mana keessa guran nama romoti kana ganumatti kana mana dagateetu nama jaayiba jettu kana ammo baqattummaadhaan biyyoota ollaa kana keessa somaaliyaa dha jabuuti dha suudaaniin keeniyaa dhaan baqattummaadhaan guute nama romodhaati miliyoonaan baqate kuma meeqaati tummallee galaanaan dhume jechuudha yookaan baararratti kan dhume lakkoofsan qabu jechuudha kana maali maddisaa yani gartee beekuun barbaachisaadha jechuudha oromoon biyya sana keessa baay'inaanis guddaa ta'eetiin hiyyummaadhaanillee akkasumatti waggaa 27 keessa wanni isa rage waan oomisha gatii fakkaata gurguratee jiruuf jireenya isaa waggaa 27 kana jijjiirrachuu hin dandeenye oromoon kana kalafaan mudhii kuteetiin akkasitti gatteessisee irra akka inni mataa waliin qabanne godhe humna kana TPLF kanaaf uummata TPLF uummata Tigraay fi TPLF illee gargar baasanii beekuun gaariidha uummanni akka uummataatti dargidhaan qabsaa'ee lolli yeroo adda addaa irratti miidhamee hiyyummaa guddaa keessa jira yoo laalla garuu maqaa isaatii warra biyya sana qabatee xuuxee akka silmiidhaatti biyya sana goyseetu jira jechuudha isaan kun ammallee bakka dursanitti deebi'uudhaaf yoo danda'an naannoo san dhuunfatanii mootummaa federaalaa kanarraa raacitanii bilisummaa mataa fi labsatuudhaaf deeman danda'amnaan ammoo achii cabsaniitiin akka hawwii isaaniitti asuu dhufuudhaaf bakka duraan sanatti deebisuudhaaf deeman kana agarra kana laalla kun ammoo tasumaa ta'uu hin qabu paartiileen ilaalcha adda addaa garaagarummaa qabaachuu danda'an garuu akka biyyaatti yoo laalla walitti deebi'amee biyya irratti qoosaan hin jiru wal bira maddii dhaabbatanii. Murni xiqqaan biyyattii tana waggaa 27 akkanatti hurgufaa ba'ee biyya sana bira kutee gaafa Afrikaadhaa kana naga dhoorke kuni furmaata itti godhuun barbaachisuma jennee itti ilaalla jechuudha.